maqaan koo Abtaamuu Kaffaaleen jedhama. Kanan dhufe godina Wallagga Baha Anaasaasiggaa magaalaa Baluurraati. Waaqayyo jireenya koo keessatti olmaanni naa godhe baay'eedha. Waan waaqayyo naa godhe keessaa tooraan dubbachuu nan yaala. Innis bara 2003 raajii masiratti yommuu sana waldaa Oromiyaa irraa tajaajilu yeroo sana maaltu ta'e konfiraansii biyya keenyatti ta'ee ture. Achitti biyya keenya biyya Balootti yommuu sana yommuu naa kadhatanii ilaa warroonni dhukkuba adda addaa qabdanii mallattoodhaan agarsiise gadhiise yeroo isaan jedhanii ani immoo saayinasii dhukkubsadhan ture. Saayinasii kana bara 2003 kaasee baay'ee baay'ee natti cima ture. Funyaan koo naaf fana dandeenya nama biraan taa'uun ture. Achi booddee nan faarfadha geetii ta'eef yeroon faarfadhu illee akkatti faarfadhu hin qabu. Funyaan koo naaf fana funyaanitti na deebisa sagalee koo. Innaa sanarraan kan ka'u tajaajilli illee baay'ee natti cime. Waaqayyo dhukkuba koo kana laali kanatti na hiiki yooti kana narraa na fayyiste an bara baraan dhugaa baatu keedha jedhee waaqayyoon kadhadhe. Achi booda akkuma isaan itu isaan kadhachaa jiranii oomacha isin hooqqachiisadhanii dhibeen saayinasii kun oomacha na hooqqachiisa. Achi booddee ofuu wallaalee ergasii booddee fayyee nuuf arge jechuudha. Bara sanaa kaasee dhukkuba hundatti hin deebine. Achi isa lammaffaa immoo ituun kutaa 2002 barachaa jiru bara 2008 baay'ee dhiphina guddaa keessan galee deeggarsa gahaa sababan hin qabnee fi barnoota koo sanarratti nan dhukkubsadhe. Gaafa mana yaalaa deemu dhukkuba na hirbisamuudhaan qabamteetta naan jedhame. Achi akkamittiin kanaan qabama jedhee baay'ee yaadde jiraachuu kootiif iyyuu nan dhiphadde. Gaafa hin galu nan boo'e. Qorichi na ajajame ji'atti firee 30 guyyaatti liqimse. Qoricha amantaa diinii jedhama qorichichi kan sammuuti. Yoon isa liqimse nan rafaa. Yoon isa liqimsu ta'ee hin rafuun ture. Akkoo itti ilaalaa hin bula. Hirribi nan qabu. Cidhaa hirribaa wajjin waliin beeku baqqa. Garajji ajaati. Achi booda kanaan nan dhiphadhe. Ituuma kanaan dhiphachaa jiru qormaatamaa ta'een tiraansiitti ni yaadde. Hiriyoonni koo wajjiniin jiraadhu yeroo sana kottuu waldaa araaraa deemi. Namni kan kana caalutti iyyuu fayyaa jiraati. Qorichuma kana baachuu kee hin barbaannu naan jedhan. Achi boodanoo qoricha kana baadhetu jiru hakiimii namni koo baay'ee furdachuu barbaade. Dhaqee gaafa hin gaafadhu maaliidhaannoo qorichi kunoo akka tokko na godhe kana fufurdisu wayii na barbaachisee na godhe. Qorichi kun baay'ee gadheedha sammuu keetiif iyyuu hin ta'u garuu iyaaliidhaaf gaariidha kan jedhamu si laatama malee akka waaqayyoo si godhe ta'ii naan jedhame. Achi booda nan murteesse baqqa. Waan waaqoo kanaan dura irraa na fayyisas gatiin beekuu fi nan dhufee gaafa dhufu. Anoo dhufeen namoonni ol ba'anii madarakii irratti kadhachiifatu ture. Awwa waaqayyoo karaa raajii masirratu wanta inni hojjetu gatiin beekuufanii waaqayyoo asumatti na argaa waaqoo na fayyisaan asumatti na fayyisa deen bishaanis qabaddee jira ilaalitti nan taa'ee. Gaafa hin taa'u kadhannaatti galame. Ergasii booddee ilaa mucaan gurbaan dargaggeessa tokko baay'ee hirriba hin qabdu si dhukkuba yaaddoofta dhukkuba kanarraa kan kee baay'ee yaaddoofta jireenyi kee yaaddoodhaan guutuudha. Milikkita hirriba hin qabdu hin raftu yaadda waan yaaddu si hin beektu. Ilaa waaqayyo si gargaareera amantoonni dhukkuba kana ifadhaa gaafa jedhanii. Dhukkuba neerviin gaafa jedhamu bayi gaafa jedhamu ani hiixadheen achumaan hafe. Achi booda waan an ta'e hin beeku akka urrii wayii fuuldura koo marsee kana booda akka bishaanuma wayiitu sammuu koo irraa shaayedhe. Achi booddee obbaree gaafa ni ilaalu kana booddee hirriba keedha buqxee rafta waan tokko hin jiru dhukkubni kunis kana booddee sirra hin jiru fayyiteetta dhame fayyee dhadhee amantii maan nan ba'e gaafa hin galee rafu dhuguma dhukkubni kuni gaafa sanaa kaaseen miila koo yeroo taa'atu miila koo laashessus narratti hin argamne. Dhukkubni kun gaafa sanaa kaasee narraa godaan. Qorichicha seeroon fa dhiifte. Nan gatee qorichicha. Amma jireenyi keenya gaara. Gooftaaf galata jabaa fidaa isa kanaafis. Waaqayyoof galannaa ta'u isarraa nan fayyee ergasii booddee namoota yeroo deemutti gara deemutti dhugaa ba'an bakka. Immas isa sadaffaa ani barataa dhageetiin ta'ee fi deeggarsa gahaa ituun qabaatinanii gara gaa'ilaatti galee achi booda. Gaafan barnoota riifti mana barnootaa riifti baadii dhaqu kanas qabxiin koo gahaan turre meeqannaa deebi'e qabxii 250 naa deebi'e. Achi baay'een gaddee farrameen qabxii 80 nan fideedheetan mana barnootaatiif farramee kanaa achi kaffaltiin koo waggaa tokko kisaaraan hin gadhiisaniin farramee gali. Ergasii booddee waldaa araaraatti immas kottaa barattoonni tiraansiitti dhiyaatan isiniin kadhadha gaafa isaan jiran nan kadhachiifadhe.
qabxi 340 fide galateeffadhaa fi ilillee jabaadhaan afuraffaa eebbatti dhiyaadheetan sanii soddoman eebbifaman ture achi booda aanoo waldaa araaraan dhaqe immasaadha manaa koo mucaa koo qabadhe obboleettii ishee wajjin hin dhandhee gaafa dhannu waaqayyo hojiin alaadhu jedhee harka koo irratti hin barreeffadhe waraqaa irratti hin barreeffanne ture achi booda ilaa milikkitaa ijoolleen harka irratti barreeffattan jirtu milkaa'ina guddaa kan milkooftan jirtu asuma eebbifamtanii hojii argattu hojiitti bobbaatu jedhame aameen jedhee hin fudhadhe. Achii booda anoo maaran godha haadha manaa koodhaan baga gammadde naa jedhii naan jedhiin jedheen maayina hojiin argadhan jedheen baga gammadde naan jettee haati manaa koo harka fuutee nan taa'ee. Namni waaqayyoo sagalee raajiidhaan namni barreeffattanii dhuftan asumaa baatanii hojii argattu jedhan. Asumaa baatanii isin eebbifamtanii hojii argattu milkooftu milkoomina giddoo milkooftu jedhan. Achii booda isheedheen sanii soddoma sana eebbifameen galee gaafan galuu xalayaan hojii naa birraa'e. Asoosaattis namoonni baay'een hin milkaa'an ture. Achii dhaqeetanii siviil seerbisii gaafa dhaqee waraqaa kolaa addaddu siinsi gaabbazu fiildiin kun naan jedhe. Fiildii kanan irratti baradhanii ikonoomiksii ture achi booda na gaabbaza fiildii koodhaan jedhe. Maaliif waaqoo kana naan jedheen jedheen. Innan maal kuni maana caqacaqtatee innan hojiif hin dhufee bakka qacaramuu dhufe gatii ta'eef qacaramuun qabaan jedhe. Maaliif anis waaqoo naan jedheen beeka gatii ta'eef. Ergasii booddee ammas torban lama taa'ee dhumarratti na waamanii xalayaa qacarrii koo naa laatanii kanan qacarame to'anii qwaami ta'een dhaabbataa ta'een qacarame. Waajjira galiirran galee amma magaalaa Soogee keessan jiraachaa jira. Xalayaan hojii kootiif naa laatame kunuuti maxxaaqiyaa booddiin koo jechuudha. Gooftaaf galata jabaa fidaa isa waaqayyo obboleessa keenya gargaare dhuga baatiinsaa hedduudha gargaarsi waaqayyo baay'ee irratti ta'e dabalaa galateeffadhaa fi. አሁን ምስክርነቱን እየሰጠው ወንድማችን ሀብታሙ ከፋለ ከምስራቅ ወለጋ ዞን ከበሎ ከተማ ነው የመጣው የመጀመሪያው ምስክርነቱ በ2000 ዓመተ ምህረት በሳይነስ በሽታ ይታመም ነበር ከዛም በ2003 ዓመተ ምህረት የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረታየ በሎ ከተማ ላይ ኮንፈረንስ ለማካሄድ ሲሄዱ እዛ ተጸለየለት ሲጸለየለት አንተን በአረፋ ያስታወክልና ይወጣልሃል ብለው ሲጸልዩለት አረፋ አስታወከው ከዛን ቀን ጀምሮ እግዚአብሔር በዚህ መልኩ ሙሉ በሙሉ ከሳይነስ በሽታ ነፃ አወጣው ሁለተኛው ምስክርነቱ ደግሞ 12ኛ ክፍል እየተማረ በ2008 ዓመተ ምህረት የነርቭ በሽታ ይዘዋል ለዚህም ሐኪም ቤት ሲሄድ በየቀኑ መድኃኒት እንዲከታተል ይነገረዋል መድኃኒቱን ትቶ ካደረ እንቅልፍ የለውም መድኃኒቱን እየዋጠ ቀጠለ ከዛም ወደ አራራዋ ቀይ ዋዶኛ ቤተክርስቲያን መጣ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረታየ በትንቢት ቃል በነርቭ በሽታ የምትታመም ሰው አለ አሁን እግዚአብሔር ያድንሃል ሲሉት እሱ ባለበት ወደቀ ራሱን ሳተ ከዛ በኋላ ራሱን አውቆ ጓደኞቹን ጠየቀ እግዚአብሔር በዚህ መልኩ ሙሉ በሙሉ ከዚህ ከነርቭ በሽታ ነፃ አወጣ ሶስተኛው ምስክርነቱ ሪፍት ቫሊ ትምህርት እየተማረ በፊት ሲፈተን ዝቅተኛ ነጥብ አመጣ ከዛም አራራዋ ቀይ ዋዶኛ ቤተክርስቲያን መጥቶ አጸለ ካጸለ በኋላ ፈተና ተፈተነ 340 አመጣ በዛን ጊዜ ግን መንግስት በ360 ስለሚወስድ እሱን ትቶ ትምህርቱን ቀጠለ አራተኛው ምስክርነቱ ደግሞ ትምህርት ከጨረሰ በኋላ ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀይ ዋዶኛ ቤተክርስቲያን ይመጣል በጁላይ እግዚአብሔር ስራ ይስጠኝ ብሎ በጁላይ ጽፎ ይመጣል የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረታየ ሲጸልዩ ስራ የምትፈልጉ ሁሉ ስራ ይሆንላችኋል ብለው ሲጸልዩ እሱም በእምነት አሜን ብሎ ሄደ ከዛ በኋላ አሶሳ ላይ ደብዳቤ ተጽፎ ስራ እንዲሰጠው ማለት የስራ ደብዳቤ ይሰጠዋል እዛ መስሪያ ቤት ሲሄድ እሱ በኢኮኖሚክስ ነበር የተማረው ከፊልድ ጋር አይገናኝም ስራ ብለው ትተው ነበር ከዛ በኋላ ሁለት ሳምንት ከተቀመጠ በኋላ ጠርተውት በቋሚነት ቀጠሩት በዚህ አይነት መልኩ የእግዚአብሔርን የማዳን ኃይልና የእግዚአብሔርን ቸርነቱንና ስኬቱን በሙሉ መስክረዋል እኛም ለዚህ ሁሉ ሞቅ አድርገን ለእግዚአብሔር ክብር እንሰጣለን